Ramadaan baaba teeysumaati kurnyan irraa boddowwanii keessatti ramadaana keessatti taa'u. حدثنا محمد بن مهران أه؟ باب الاعتكاف في العشر الأواخر من رمضان. فالتمسوا في العشر الغوابر جتون كرنيا غوابرين أسلت وان دبره بواقي تفسر تهفت جتون كرنيا الرادو ما تهفت كيست. باب الاعتكاف في العشر الأواخر من رمضان باب تيسم كيسة وين رفيت كرنيا الرابو الدواني كيست تجي رمضان ترى. حدثنا محمد بن مهران الرازي حدثنا حاتم بن إسماعيل عن موسى بن عقبة النافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأواخر كرنيا بودواني كيسكتا أوتي نبي ربي من رمضان الرا. اعتكاف جتان اللبس والإقامة والحبس والاستمرار على الشيء خيرا كان أو شرا أسلي أتي هندرة دبة ما يجو خيري تأي شري تأي وأنت كقبتني رترو كراسوسون يجو اعتكاف جدام آية خير رتل شر رتل ندبة ملوغا كيست شرعا غير شرعا شريعة كيست اللبس في المسجد من شخص مخصوص بنية نية قبرت ربيتين نمني توكمنا ربي كيست تاوره آية شرعة كذي يجولا. وحدثني أبو الطاهر أخبرنا ابن وهب أخبرني يونس بن يزيد أن نافعا حدثه عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان. قال نافع وقد أراني عبد الله المكانة عبد الله بك نجرسي جرج الذي كان يعتكف فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم بكسنك رسول كيسة أكتي من المسجد بكسن مسجد الركعتاتية بكتنة أجئتي نجرسي سيجدوبا. طيب. وحدثنا سالم بن عثمان حدثنا عقبة بن خالد السكوني عن عبيد الله بن عمر عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان. حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا أبو معاوية حدثنا سالم بن عثمان أخبرنا حفص بن غياث جميعا عن هشام حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب واللفظ لهما قال حدثنا ابن نمير عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان. وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليس عن قيل عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله عز وجل. ثم اعتكف أزواجه من بعده وأن إسنيتشو بير الرسول إيجا رسول دؤي نتاء يجي. وأشارت إلى استمرار حكم الاعتكاف حتى في حق النساء جيتشورا هنشار من يجو اعتكاف تاؤون حتى دبرتي لنا كتاؤ دنديس إفسي فكن أمهات المؤمنين يعتكفن بعد النبي صلى الله عليه وسلم من غير نكير وصنمت قرة إنكار اعتكاف كتيس تاتية. وإن كان هو في حياته قد أنكر عليهن الاعتكاف بعد إذنه لبعضهن قاف النجر إنكار الرت هاقول مليرة بودرت إنكار وارت قدامني قاف سنس وإن إنكار رسول الرت قريف نمو جوجو قرتي فرأتيت رسول برجاله أني قفتي مالي كي تونس أني قفتي مالي مثلا ودامي نمو قرتي جوجو مسجد هي سجود آل برة تريدنا جين أو كما قال عليه الصلاة والسلام سجرنا سني خير ما في تاني مسؤول جيسني جين مو هنا في فكات دبني شبر كأغلا جين فرا. طيب. Isa booda eega inni du'e wanni silaafuu irratti naaf waa hin jirtu akkasitti deebanii ta'an jechuudha. Baabun lilmuctakifi an yakhtassa bimawdicin fi lmasjid فيضرب فيه خيمة ومتى يدخلها واعتكاف النساء في المسجد. باب للمعتكف أن يختص بموضع في المسجد. باب ستاو كيستي واين ودفيتي كوبتاو إساء كيستي بكتكان مسجد كيستي فيضرب فيه خيمة جوجو تكاتي كيستي الأواتو يجون إجارته كيستي واين ودفيتي ومتى يدخلها يوم جوجو سن كيس أولسينا كيستي أمس واعتكاف النساء في المسجد. أما اللي دبرتين مساجد كيستي تتاو جيجو كيس ماليا. من أراد الاعتكاف. باب متى يدخل من أراد، باب متى يدخل من أراد الاعتكاف في معتكفه. Gabaabsituma lafa kaa keessan kuni sinirraa dubbii fite. Namni ictikaafa taa'uu fedhe yoom seenaa bikkattii keessa taa'u jechuu في معتكف jechaan bikkattii keessa taa'u san keessa. حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا أبو معاوية عن يحيى بن سعيد عن عمرة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد yeroo fedhe رسول أن يعتكف taa'u صلى الفجر صلاة غنما كصبح كصلاة تئ، ثم eeganaa دخل كسينو تئ معتكفا bikkattii teessuma isaa. وإنه أمر بخبائه، ee bikka qaba jechuudha. Asliidhatti bikka takka gartee masaajida keessatti godhatanii akka gaalli bikka ciisaa tolfatutti bikka san qofatti salaatuun hin ta'u. Ammoo gartee itikaafa bikkattii san qofa taa'u ni ta'a jechuudha. أمر بخبائه, goojjoo isaatitti ni ajaje. فضرب, goojjoon isaa ijaarame jechuudha. بمعنى بني له خباؤه. أراد الاعتكاف في العشر الأواخر, hurnyan booddawwanii keessatti taa'uudha fedhe, من رمضان, رمضان الركتات. فأمرت زينب كنو بخبائها, زينب اللين أجج goojjoo isiitti, فضرب, isiidha ijaarame. وأمر غيرها من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أن اللي جتشو لفا قوتيتشو دبي مسانودا. Lugaa arabatti gaa darraa jedhaniini. Wanni darraan baafameef maali jennaan, waliin dararamte jechuu. Waan biraa yaaduu dhiiste, waluma yaaddi jarri. Rakkoma gartee hinaaffiidhaa tana qofa olii gad oofaa oolti. وأمر غيرها, namni isii malee jiru ka biroo ni ajajan ammas, من أزواج النبي, beerra nabiyyiitti rakkataan, بخبائه, namu goojjoo isiititti ajaje na ijaara jechuudhatti. فضرب, goojjoonni ijaarameefi masaajidni gartee ni guutame jechuu goojjoo dubartii rasuulaatiin. فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الفجر, رسول فجر صلاة، نظر نلال فإذا الأخبية, وكما كان كنو goojjoon jaartolee isaa dubartoota isaa مضروبة jechu في أطراف المسجد, fiixan masaajidaa keessa kunoo lafa guutu dhabamtu ijaaramtu jechuun. قال: البر تردن, sajarana isin khayrima feetanii jeen, gaarima feetanii, toltuma feetanii akkana gootanii. فأمر بخبائه, فأمرني أجج بخبائه jechaan goojjoo isaatitti rasuulli duratama ofii kaafate. Inni kaanaan eenyu taare. فقوض, فقوض jechaan ni diigame jechuudha goojjoon rasuula. وترك الاعتكاف, teessuma ni lakkise, في شهر رمضان, ji'a ramadaanaa keessatti jechuudha. طيب, waan uummanni gartee sababa saniin hinaaffii heddummeeyse wamasayyoo ati dhiifte akka hinaaffii sun dhaabbattu irra kayre jechuudha. حتى اعتكف في العشر الأول, hamma taa'utti kurnyan duraa keessatti, من شوال, shawwaal irra. طيب, qadaa kafale jechuudha bar. Qadaa kafale gaafa duraa sababa gartee dubartiin wal geesseef jecha dubbii riyaa'aa tana yookaan ta dorgommii tana akka dubbiin jala hin taane jechuu san harkaa facaasee boodarra inni gartee qadaa kafale jechuu, يعني بالقضاء. آية. وحدثناه محمد بن أبي عمرو، محمد بن أبي عمر، حدثنا سفيان حاو حدثني عمرو بن سواد، أخبرنا ابن وهب، أخبرنا عمرو بن الحارث حاو حدثني محمد بن رافع، حدثنا أبو أحمد، حدثنا سفيان حاو حدثني سلامة بن شبيب، حدثنا أبو المغيرة، حدثنا الأوزاعي حاو حدثني زهير بن حرب، حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد، حدثنا أبي عن ابن إسحاق، كل هؤلاء عن يحيى بن سعيد عن عمرة عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعنى حديث أبي معاوية. وفي حديث ابن عيينة وعمرو بن الحارث وابن إسحاق ذكر عائشة وحفصة وزينب رضي الله تعالى عنهن أنهن ضربن الأخبية للاعتكاف. Jarri goojjoowwan ni ijaaratan i'tikaafaaf jecha. Qadaa kanfaluu jira jechuudha. Ji'a biraa keessa illee taa'u qadaa kanfaluu illee. Ni danda'ama jechuudha. Zuurii irraa qasiraa i'tikaafa jedhee yoo seene ta'a. Ni dandeessa yoomuu gartee ati taa'u. I'tikaafa jechuun ati gaa lubbuu ta'e ta'e ibaadaa godhuudhaaf hanga tokko taa'u asliidhatti. Ka halkan keessaan gartee waan isaan dalagan ta halkan keessaa jum'aa galgala jum'aa ol gaan suni bidaa aadaa godhatanii teessoo aadaa hin ta'in aadaa godhatan jechuudha. Guyyaa kopxeessan ibaadaa mutlaqaa guyyaa ittiin kopxeessan jedhan. Ibaadaa mutlaqaa ati zikrii godhuun si hayyama, quraana qara'uun si hayyama, garuu halkan tokko qofa keessatti kopxeeffatuun salaata leeylaa haa ta'u, zikrii haa ta'u, quraana haa ta'u, suni niyyama namaati jechuudha. Jum'aa kana namni akkanuma niyyata, hattaa kadhattu illee ni niyyatti. Jum'ataa sadaqadhaa sin jette. Sadaqaan jum'aadhaa fadlii qabdii sin jechuu jirti guyyaa kaanirra. Nyaatumaa gaaf jum'aa kan akka ajaa'ibaa jijjiirannaa. Gaarsanii foon fa qopheeffannee gaaf hadhi jimaata. Jum'aa gartee jum'aa salaatuma jira malee waan biraan jirtu. Sa'a mustajaabaa sun sa'a shari'aan goote. عيد الأسبوع عيد jechuun walitti dhufuudhaan walitti dhufuun sun karaa godhamte ammoo ayyaamu akli wa shurbiniin hin jiru achi keessa. Asirra ammoo walgaanoo sa'aatii san barbaadan yaani. Sa'a san barbaadachuudhaaf suni sa'a shari'aan goote waan ta'eef wal ga'u osoo hin ta'in sa'aan sun bikkitti godhamtu sa'atul ijaabaan isa godhamti mazda keessaa bara bikkattii namtichi salaata salaatee itti eeggatu malee mana isaatii miti yoo gaa mana isaa mazda godhate malee manni isaa gaa mazdarraa gartee fagoo fa'aa ta'e gaa. باب الجد والاجتهاد في العشر الأواخر من رمضان. Inni salaatuu ni danda'a. Salaan irraa qeebalamti garuu maal ta'a? Waajiba gartee masaajidaa dhiise jechuudha. Waajiba masaajidaa dhiise. طيب gariin numa eega niyyaa toleetuma ta'a malee du'aa mallee godhu gariin. Khaasatan gartee yoo ka qama ufaa taate qamee qameetuma yaa Allah takka fa'a je'a gariin jechuudha. Sa'a gartee tokko faa taa'ee yookaan nus sa'a faa taa'ee yaa Allah je'a. Callisee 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 yaa Allah je'a. Dubbiin akkasii miti. Dubbiin afaaniin kadhatu. Laa yuwaafiqu abdu muslimuun qunnamee hoo kennamu malee. Baabul jiddu wal ijtihaadi baaba jajjabaatuuti. والاجتهاد في العشر الأواخر كرنيان بودواني كيست من رمضان جاء رمضان ترى وصوم عشر ذي الحجة صوم أمس كرنيان قرتباتي هجرة. حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي وابن أبي عمر جميعا عن ابن عيينة قال إسحاق أخبرنا سفيان بن عيينة عن أبي يعفور عن مسلم بن سبيح عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وشد المئزرة. Kurnyan yeroo seene jechuudha ahya layla kurnyan ji'a ramadaanaatirraa yeroo seene kadhuma halkan ni jiraachisa. Halkan kana jiraachisuun istaqraquu bisahri jechuu halkan guutuu ni qaaxiraawa jechuudha. Cibaadaadhatti qaaxiraa bula gurza yookaan wa'iqada ahla warra isaallee ni dammaysa warri ammoo shilimnuma jedhanii garuu itti ol kaasa jechuudha. Maaliif jennaan humna akka rasuula namni kenname hin jiru xiqqashu shilim jedhanii ol jedhan isaan wa'iqada ahlahu wajadda ni jajjabaata. عبادة كيسن ججباتا وشد المئزرة مرتو إسان جبيفتا مرتو جبيفتان كن كناية ورجع جرا إمام النووي فا كناية رجع كناية دبرت الرفقات الرا يوكاو قرتي عبادة جباتو ندبتما نمني توكو أمري توكو توكو جبات مرتو إسان جبيفتي جان تانا دبي مرتو اتيد أنانو مجال نمه اتيد أنامي كان يجونغا اتي ججبان نجاجو شد المئزرة dubartiirraa fagaatuun isarratti haraami miti. Cibaaduma gartee godhuudhatti bula jechuudha malee yoo kinaayatun ani ilcitizaali min annisaa'i ka jedhamu taate jechuudha. حدثنا قتيبة بن سعيد وأبو كامل الجحدري كلاهما عن عبد الواحد بن زياد قال قتيبة حدثنا عبد الواحد عن الحسن بن عبيد الله قال سمعت إبراهيم يقول سمعت الأسود بن يزيد يقول قالت عائشة رضي الله تعالى عنها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. كججبات تكون ينبو الدواني كيست وان ججبان جيوتا برا كيست ججورا كجلوت عبادة كيست قريجتو في غيره في غير العشر الأواخر ججو من سائر أيام السنة. حدثنا مالك جنان خيري جيأسا كيس أرقمتو خيري جبدو gaafa gartee ji'a gaafa ji'a ciida yookaan ciida islaamaa yookaan kiristoo namni daldalaan mudhii isaa hidhataa beek duuba. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب وإسحاق قال إسحاق أخبرنا وقال الآخران حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صائما في العشر قط. رسول ربي وإن أجر صومنا جاءتك كيست اللي قط تكو. مستغرق ظرف مستغرق لما مضى من الزمان. زمان دبر كيست جتشورا. أكنج زمان دبر كيست رسول ربي وإن أجر كصومن وجه. قال العلماء قال النووي قال العلماء هذا الحديث مما يوهم كراهية صوم العشر. حديث نكون نسيسا صومنا كرنيان الرابودا سنغرتي صومنون جبار يجورا غرسيسا. والمراد بالعشر هنا الأيام 9 من أول ذي الحجة كانت تبانا ويا غرتي ذو الحجة ترى درا كيستي كرنيان درا كيستي يجو. طيب ما رأيت رسول الله صائما في العشر الأواخر، يعني في العشر قد تجي في العشر يجون عشري كانت مراني. هنا الأيام 9 من أول ذي الحجة درا ذي الحجة ترى جاء درا ذي الحجة سنرى تبانايا. وهذا مما يتأول فليس قرته في صوم هذه كراهية بل هي مستحبة. نعم تأويل قدما نفسر مجد صومنا ويا كنا كيست جبان جرو يسن نما جالتمت استحبابا شديدا كان جالتمتي لا سيما التاسع منها كيسو ويا غرتي سيليستو وهو يوم عرفة ويا عرفة صومنون ولنغافتشيسنيا أكنجه. طيب ما من أيام أحب إلى الله تعالى أن يتعبد له فيها من عشر ذي الحجة جتشو وانجرو جتشا يعدل صيام كل يوم منها بصيام سنة وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر لا سيما اليوم التاسع منها وهو يوم عرفة. آية ما لا عمل حديث نجروان جرو جتشا في أيام أفضل منه في هذه. طيب وأما العمل الصالح فيها أحب إلى الله تعالى من هذه الأيام يعني أيام العشر. اتدريسه ما رأيت رسول الله صائما في العشر قط أكن يتسين فعلي صائم تجنة فعلي صائم قولي ساتين سيليسيتو صومون أكا كرا قدامه dirree bahaadha ذي الحجة الراجتشو. طيب لا سيما التاسع منها وهو يوم عرفة يسوي عرفة راجتشو. قيولي كان ما من أيام أحب إلى الله تعالى أن يتعبد له فيها كان قبتني جتشورا صوم لله عبادة روان تأفجتشا عبادة قيوان كرنيان كان كيستي قدان عبادة ججبدورا jechuu kana gartee qabatanii soomni illeen ibaadaan raaj jechuu kana fudhatanii kanaaf jecha soomanallee achi keessatti godhuun ni danda'ama jedhaniin jechuun. وحدثنا أبو بكر بن نافع العبدي حدثنا عبد الرحمن حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يصم العشرة كرنيان ذي الحجة أسن صوم النية. هايا كرنيان ذي الحجة أسن صوم عشرة ذي الحجة يجو مالف جنان لعارض مرض أو سفر أو أنها لم تره صائما yookaan dhukkubsatee yookaan imaltuu deeme yookaan ismatuun argini ka inni soomanu. آية. فعن بعض أزواجه صلى الله عليه وسلم أنه كان يصوم 9 ذي الحجة ويوم عاشوراء سيليست ذي الحجة أني صومنان قريب الرسولات الرؤدي فمجر أكسم يوم عاشوراء اللي كرنيستو محرم نصومنان سبتجرا و3 أيام من كل شهر والاثنين والخميس ويا سدي شوف جاءت الرني صومنان أودي فمجرا أكسم اثنين بخميس اللي يجرا كما في سنن أبي داود والنسائي والله أعلم. مطلق عبادة ويا سن كيست عبادان قدمت دچاوان تاتو ويولي سن كيست عبادان قدمت دچاوان تاتو صوم الله من العبادة يعني كيس قلتان مطلق العبادة. Ammaa soomni karaa godhamaa ta'e kanuma sayleessitu san amala saalihaata keessa naqan. Qaraati jira, sadaqa jira. Zikrii hedduu jira, ibaadaa hedduu jira. Soomana kana eessaa fuudhee naqan? Acmaala keessa jira waan ta'eef. Maqaa dhaayikaa silaa utuu soomallee itti takkatti san keessaa kaasii godhee maqaa dhamu kaasila. Wanni gartee ibaadaa taate hundi guyyaa takkatti san soomaa jedhe silaa salganuu soomaa jechuun hin malle. Guyyaan takkattiin silaa salganuu soomanaa jedhe ibaadaa soomana waliin. Guyyaan takkattiin isiin suni lahaa miziya isiin sadarkaa kophaadhaa qabdi. Cibaadarraa isiin sadarkaa kophaadhaa qabdi. أما جملة أتي ما من أيام أحب إلى الله تعالى أن يتعبد له فيها عبادة مطلقة يجو من 10 ذي الحجة سنرى كجالة مواهنجر ويان تقول وانتاني كما ربي كجالة مو إسا كيست ربي قبر مدت وجدوا مالي ربي كان قبرا جنان بقراءة وصوم وصلاة وصدقة jedhanii kan jala dhaqan jechuudha. Amma akka daliilatti akka nasitti kan mutlaqa hin ta'in guyyaa akkanarraa soomana jechuun ni jira. Ni jira. Sun kami? Guyyaa sayleessitu. Kitaaba biraa seenne. Waan inni itti edaanii seenne nu jala maal dhiyaatan? Nama sooma dhoowwuu hin dandeenye. Ibaadaa mutlaqaa keessa waan jirtuuf dhoowwuu hin dandeenyu. Amma rasuulatu itti ajaje soomana guyyaa kana jechuun qabu. Laannahu ajajni akkasitti hin dhufne, ajajni ixlaaqatti dhufe. Kun sadarkaa kophaadhaa lafa kaaye. Maali soomana kunoo addaan foo'ee kun guyyaa 3 keessa oolee kana jira. Haganaa oolee jira. Muharram guyyaa 1 oolee jira. Haganaa araaramne. Ka guyyaa 9 kana nu hime. Guyyaa takkatti isa himeera. Darasaan kitaaba waliin qabdu rakkoon beeyta akkas ta'e. Darasaa kitaaba waliin qabne taate. Nailal Oobtaarii fi maalii fi maaliin silaa Fatul Baarii fi tokko nafu. Kitaaba biraa seenne jirra. Kitaabni nuti seenne kitaaba haaraya kitaabul hajji wal umrati kitaabul hajji yaa rabbi fuudhii makkatti nu darbii jechuun sunuma jira. Duuba kitaabul hajji ummanni keenya hajjii tana hedduu jaalata. Zaman ammaa kana hajjiin isaanii gama Yahudaatiif Nasaara gara galte malee gaafa duraan beekan. Hajjii hedduu hawwan hedduu kadhatanillee namni hajjii deemillee maqaa guddaa qaba. Yoo haajii isaaniin jedhin ni aara isa xiqqeessite jechuudha. Dubbiin hajjiidhaa dubbii ajaa'ibaati. Kan maqaa bitachuuf deemuu fi kan ibaadaa bitachuuf deemus nima jira. Kitaabul hajji yaa rabbi nullee fidii biyyoo arabaa michuu qoma keessa naasoytii qalqiina bashaa jirtu jedhaniiti akka jaaba kanatti itti geeraran. Wama keessa naasoytii qalqiina bashaa jirtu yaa rabbi nullee fidii biyyoo arabaa michuu namu nu geessii malee nu sabachiisiin kadhatu kanaaf achi geesseetuma rabbiin achi as deebisaa jedhamni tokko beeyte ni dhaqaa guyyaa kaan yeroo xiqqoo booda finfinnee keessa daasaan ijjata daasaan darbanii jechuudha. Kitaabul hajji wal umraa biyya akkasitti hawwaniiti deeman san amma achi keessaa bofa hawwu jiran subhaanallah musiibaa kophaati tunis musiibaa kophaa biyyaa rabbi nu geessiidhaaf ummanni qudhaa silatii godhaa ture san amma keessaa nu baasiidhaaf tabirootti jiran jechuudha. Eessuma keessaa baanaa. Itti ol kaasanii gibira kana waan baasaboora isaanii siin dhaawatan kana jechuudha iqaamaa kana dachi dachaa itti godhanii mudhi kutaniiran takka jee osoo kunuun dhufin namni ufumaafuu bar musiibaa ofittoo eegale. Ji'atti riyaala 100 meeqa? Duraan 100 ture, amma 200 seene. Osoo musiibaan tun hin dhufunu, musiibaan tun osoo hin dhufinu, namni bar musiibaa ofitti ta'u eegale. Dachii yahudaa tana deemuudhaaf harama jalaa ka'e, ilmaan isaa achi oofe, dachii yahudaadha naqa. Beeraa fi ijoollee isaa achi gad erganitti biyya Masrii tanatti inni achi taa'ee achi waati gad erga. Beera ijoollee yeroo dhufte eenyu wajjiin teeysi, eenyu wajjii olii gad deemti, keezii muxaalchisa jedheetuma gartee keezii muxaalchisa jedhee jala seenatuuf bosoneen durriyyeen jechuun ji'a tokko guutuu inni keezii muxaalchise hin fixu. Manuma kanatti ol deema. Gaaf kaan haati ebalu ta duraan hijaabaaf niqaaba duruu gurdi deebite, duruu lakkafeemi gurbaan duruu gurdi deebite. Yeroo xiqqoo booda na hiiki jetti, yookaan ofirraa heerumtiyu, yookaan hama namtichi dhagayata. Jaartiin tee takkanaati kawaa himulleen guuteemi, biduuni fuluusin, osoo ati mallaqan kafaliniif kawaa himuu guutee bar. Jaartiin tee takkanaa jedhanii lafa guutan. Achumatti allaktu jedha, ijoollee waliin achi teessee boochi, yookaan hiree sanis ni kufti. Hiree oguu kufte fiizaan iqaaman gartee Su'uudii illee jalaa gubate, ol deemuu hin dandeessu. Hirees kufte, deemuu hin dandeessu. Itoophiyaatti as deebi'uufis tunis aqabaata biraati, hallayyaa kophaa. Balaa rabbii keessa jiran, balaa ajaa'iba keessa jiran, fitnaa xiqqoo keessa jiran. طيب, gariin qaqqaceelchee ofirraa tabiroo fuudha. Lafa arabaati lafti nu taa'uu hin dandeenyu jedhanii ofirraa tabiroo ol galfatan. Isii qaqqaceelche tana dhageessee hinaaftee isiinis balaa biroo ammas. Fitinummaan warra biyya arabaa deemu keessa jirtu bar ustaad. Fitinummaan achi keessa jirtu warrummaan dalaganne jee deemu. Bar dachii musiibaati. Dachii musiibaati bar, dachii zinaan keessa wal ga'e. Dachii zinaan keessa wal ga'e. Mee fataawaa dhageeffadha. Waan zinaa malee waan biraan gaafatan. Waan zinaa malee. Zulmii fi zinaa. Way qaanfatanillee gaaf tokko jarri tokko fataawaa wayinarra fidanii waraqaa katabanii fidan. Waraqaa katabanii fidan. Waan si ajaa'ibsiisu. Guruba gartee wannaa kanarratti jechuudha. Duuba bara afaaniin afaanumaanuu uummanni waan akkasii akka hin gaafanne jennee waraqaa irraa katabnee finne jaa. Qaanirraa jechuu bara. Qaanirraa. Wanni takka hin jiru bara. An akkana godhe, akkana ol goone, akkas na godhani. Duuba amma akkas ta'e, ilmoo san garaa baasamu akkamiin godha? Bara hayaata biraa keessa jira. Waan dachii Yahudaatu keessa hin jirre. Su'aalli dachii Yahudaarraa gad dhufu akkas hin jiru. Warri dachii Yahudaa ribama gaafata. Ribaa fi ujoollee fi jaarsaa jaartii wal dhabu tanuma isaan balaan isaanii tanuma. Liwaaxnis achuma jira bara. Waanni liwaaxaa tokkoffaan achi. Wanni liwaaxaa tokkoffaan achi. Arabni guyyaa adii kanaan nama ari'aa bar. Duuba rabbiin gartee gabrummaa arabaa jalaa isin haa baasu jenna. Ta Yahudaa jalaa isin haa baasu. Ta Tigree jalaa isin haa baasu. Ta ofii wal gabroonfanu jalaa isin haa baasu. Fitna majaabaati. Kitaabul hajji wal umraa. Kitaabul hajji wal umrati, kitaaba hajjiitii fi kitaaba umraadhaati. كتاب الحج والعمرة، باب ما يجتنبه المحرم من اللباس والطيب. باب وان سر فقاتوت المحرم إني هرمت من اللباس فترة والطيب جتان وان دبتات الرا إسا بابا قرتي دبتا في وفترة وان الرفقتنيت. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يلبس المحرم من الثياب. Waan namtichi uffatu, waan gartee namtichi harramatu uffatu irraa gaafatame، من الثياب waccawwan irraa. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تلبسوا القمص، قميصني uffatina akkana jee. Maal uffata jennaan tana uffataa deebisaa deebisuun ni dheerata jechuudha. Kanaafuu wama dhoowwaadhaa qofa hime, karaa gabaabaadhaan deebisaa deebisuu. ولا العمائم imaamatallee marata jechuudha, marata mataadha. ولا السراويلات surree kofoo hin uffatinaadha. ولا البرانس. Koofiyyaa waccuu gartee yookaan koofiyyaa qabdu tuuttaa jechuudha. Waccuu koofiyyaa gulloo qabdu tana hin uffatinaa. Kullu thawbin ra'su minhu tuuttaa waccuu koofiyyaa qabdu. Walal khifaafa kopheewwan illee hin uffatinaadha. Kuffii jechuun ta koomee dhoysitu yookaan lafee koronyoodhaa tana ta dhoysitu jechuudha. Tanas hin uffatinaa. Illa ahadun laa yajidu nacalayn tokko namaa kan arganne malee an nacalayni kophee lameen koomeedha gad yookaan lafee koronyoo tanaa gad ka jirtu jechuudha. Isii yoo taate malee yoo gartee isii dhabe malee falyalbas ilkuffeyni gaafsan kuffi maa uffatu garuu kuffii san ta koomee dhoysitu yookaan lafee koronyoo san ka dhoysitu walyaqxachumaa isii lameen haa muru asfal min alkacbeyni koomee lameenii gaditti muree gad haa deebisu yookaan lafee koronyoo lameenii gaditti. Walaa talbasu hin uffatina min athiyaabi waccowwan irraa shay'an wahii takka massahu keessa tuqe azacfaraanu xiibni zacfaraan jedhamu jechuu keessa tuqe jechuudha. Xiiba gartee zacfaraan jedhan san hin uffatinaa walal warsu ammallee warsiin ka tuqe kunilleen xiiba waan isaan dibatanii kalameen kun tuqe jechuudha kana hin uffatinaa jee. Zafaraanii kun bifa kam godha? Bifa akkamii godhanii? Ni daalacheessa. Asfar namtun asfar daalacha afaan oromoo bakka kana wal dhaba lafee tana maal jett gariin namaa maal jettanii Kiyyoo. Koomee. Tana Kiyyoollee jedhan koomeellee jedhan koroncoolee jedhan. Koomee tanaan beekan naannoo agaritti. Wal dhaba. Naannoo agaritti ammoo koomeen tana lafee tana ta'ulaantu tana. طيب. Saraawiilli Rasuul sallallahu alaihi wasallam zaman Rasuulaan jirtu jaan numa jirti mire. Saraawiin zamana rasuulaa ni jirti gaaf tokko rasuulli gatiyyuu godhee jira bituudhaaf. Rasuulli waan haraami bituudhaaf gatii godha hin godhu jechuudha. Manni isaa. Firqaan jam'aan gartee salaf jadiidaan tun jechuudha. Warri salafa ofiin jedhu kun walaysu min as-salaf walaysu ala tariiqihim duuba warri karaa san himatu kuni nama gartee waan nama namarraa fuudhee himatu jechuudha isaan kun. Dirqama tana keessa tokkootu jaan durriyyeen tun gaafa durii jajjabdu beeyte qaallicha duubaan deemeetuma kabiirticha imaama akkana cabsee sirra kaatee akkana deemu kana imaamata habluq irraa godhee asirra gajjabeeffate ceekuu tanarratti namtichi hoggu akkan ofirra mil'atu akka kiyyaa kana duraan maan jabeeffatin jeen duubarra jira bar duuma dhaabbatee habluq irraa godhee asirra gajjabeeffate beeyte hogguu namtichi gama gaman akkana jiru akka kiyyaa kana duraan maan jabeeffatin jeen nama waan namaa namarraa fudhatee abbaatu ta'u jechuu bara ummanni salafaa kun akkas ta'an kan isaan dalagaa san irra hin jirre salafni olomaa'ii salafaa hundi ta hidhamte ta tumamte isaan ammoo olomaa'ii salafaa ta tumamteef ta hidhamte tana mee maal jedhaniin olomaa'iin asiin dura dabrate ta isaan itti hirkisan ta mootummaan fitnaa ol goote isaan ammoo jaalla mootummaati salafni bara ammaa jaalla mootummaati bara jaalla mootummaa takku olomaa'iin salafaa jaalla mootummaan ta'an taraa meeqa hidhame taraa torba hidhame ibnu taymiyaan ka isaan ibnu taymiyaan akkana maali akkana jejjaan taraa torba hidhame hidhaa torba jechuudha duuba isaan kuni gariin isaanii surree uffatu haraam godhan ولا البرنس ولا السراويل ولا ثوب مسه زعفران. طيب. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يلبس المحرم ثوبا مصبوغا نمتج هرمتات أفة الرأوي وجه مصبوغا هلمات بزعفران زعفران أو ورس يوكا ورسي كنان ما يرغرتي دالة كنان جيتشورا إسا هلمات إسا كان أفة الرأوي زعفران maqaan kun maqaa cajamaati ja'a. طيب. اسم شجر يتخذ منه الصبغ الأحمر مقامكات كيسرة حلون ديمان تلفم حلون ديمان كيسرة دلقم نتقام بين وانا كناتي زعفران يجو حلو ديمان ردلقم ورسي أمو دالك ردلقم. حدثنا يحيى بن يحيى وابو الربيع الزهراني وقتيبة بن سعيد وقتيبة بن سعيد جميعا عن حماد قال يحيى أخبرنا حماد بن زيد أما قاس لافو جرى يوغا فتن جرنيمتي جرني بيتني بريك وقل كان عن أمر ذات أساسي بدون مالا عن أمر عن جابر بن. عن جابر بن زيد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ويخطب هل نقرس يقول السراويل لمن لم يجد الإزار كنوا سرين خفو يوكاو بلالين نما مرتون أرغتنيف والخفان لمن لم يجد علين خفي لمن أمونما كوبي لمن تكومي قديسا يوكاو كورن قديسا كان أرغتنيف يعني المحرمة إسار رمتو تبانا نمني أرغتين فجوني دندا يجلال كفو دانس حجوني دندا. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد يعني من جعفر حاو حدثني أبو غسان الرازي حدثنا بهز قال جميعا حدثنا شعبة عن عمرو بن دينار بهذا الإسناد أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفات عرفات كقرص فذكر هذا الحديث حديث كان ندبت فذكر شعبة جنان حديث دبر كان يجورا الذي رواه حماد بن زيد. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا سفيان بن عيينة حاوى حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا هشيم حاوى حدثنا أبو كريب حدثنا وكيع عن سفيان حاوى حدثنا علي بن خشرم أخبرنا عيسى بن يونس عن ابن جريج حاوى حدثني علي بن حجر حدثنا إسماعيل عن أيوب كل هؤلاء عن عمرو بن دينار بهذا الإسناد ولم يذكر أحد منهم يخطب بعرفات كان دبا غير شعبة وحده شعبة مالك وأساد دبته هؤلاء المذكورون سن هندب من يجورا ولم يذكر أحد منهم جرشننسا اتبانه. وحدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس حدثنا زهير حدثنا أبو الزهري عن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يجد نعلين فليلبس خفين ومن لم يجد إزارا فليلبس سراويله. سراويلا كنا ما كان جنبي فكاتا قالوا جنبي دامتني سراويلا صيغة جنبي ترتي جوتر فجرة هن مو جنبي انتين. حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا همام حدثنا عطاء بن أبي رباح عن صفوان بن يعلى بن أمية عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو بالجعرانة قربان توك رسولة ندفه حال رسول بك جعرانة جرأمت تجرون جعرانة بك جرأمت تجرون سنت موضع بين الطائف ومكة وهي إلى مكة أقرب جد مكة جد طائف تجرتي قرأ مكة أمور رياتي عليه جبة إسرت كوني توك حال جرون وعليها خلوق إسرت إسكم غرباسا اتبانا عليهم غربات ديبيا جبة كوني تقال رجل كوت تقجتشولا طباء طويل يلبس غرتل البرد كقبنا وفة مججو وعليها جتان أما اللي هالا غرتي كوت سنرتي أو كومبورتا سنرتي خلوق ابن ولله كما تأجرون زعفرانا في وأنبرات الرقولت لا كما أو قال يوكو على النجد آثر صفرة عليه آثر صفرة فانتي تيبا دالجة حال سرت جرتون والشك من صفوان أو ممن دونه شك صفوان الراجي يوكان ما إساقدي الراج. فقال نجد كيف تأمرني ما كمن أجج يا رسول أن أصنع عن دلقوا في عمرتي كيف تجد؟ قال وأنزل على النبي صلى الله عليه وسلم الوحي. قال نجدوبا رسول ربي ترتي وحي نبوهم يا على كنات جاء وحي بوفمه وكان وحي بوفمه فستر بثوب وجودان سترامي إجنامات الروجودان ستراني. وكان يعلى يقول يعلى أنكم كجلوته وادتني نوي أني أن كن أرى النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي أرجو وقد نزل عليه الوحي حال وحي رتبوين يرى وحي ربو سن أرجو الأمر بهذه. قال فقال أيسرك سيغما تشيسان أنجيا؟ قال نجي. فقال نجي أنه تجي. قال لي عمر جيتو عمر المخطابي أيسرك يا على سيغما تشيسا أن تنظر أتلال إلى النبي صلى الله عليه وسلم كما نبينا وقد أنزل عليه الوحي حال وحي سرتبوهم التجرون. قال نجد دوبا فرفع عمر ألف لطرف الثوب في توجهه فنظرت لله إليك مثاله غتيت إساب قرتي كرسين سيغجروجو كرسو صوتي قرتي إيشادا. قال وأحسبه قال نجد صفوان كن وأحسبه يعلى كرننسها. قال له قال ومجدنسها له غتيت إسا كناف سقلي كرسين سات تجرا كغطيط البكري أكا كرسينسا دردرتي غالا جچو دردر غالا سغلي أكسي جچو فوقسو يوكا. قال نجري فلما سري عنه وقم سرى فودمه مالين وان اتهاغو غمه سن جچو كشف وأزيل عنه من ثقل الوحي ألفنا وحي ترى وقم سرى فودمه. قال نجري أين السائل جي رسول الله عن العمرة عمرة راك غافة سن ايس جرا؟ اغسل عنك أثر الصفرة وفي رادك فانا طيبة دالتشاسا أو قال أثر الخلوق فانا طيبة قرتولي تلاقما تيسان في رادك بكسان جيتشو وكلا عباسي عنك وفي جبتك كوتك يتلي واصنع دلق إيه قرتي كوتا قدا كنان هندمني دلق في عمرتك عمرك كيستي ما أنت صانع في حجك وأنا تجيك كيست دلقاتها تيجو وان yeroo hajjiidhaan irraa fagaattu yeroo umraatillee irraa fagaadhu jechuu aya ma anta saanicun fi cumratika jechuudha. Ma anta saanicun wasnac fi cumratika dalagaa umraadhaa keessatti dalagi. Ma anta saanicu waan dalagaa taate fi hajjika ay bacdaha min الطواف والسعي والحلق لأن الوقوف والمبيت والرمي ليس فيها. طيب waan haraami ta kana keessa dhiiftu tana keessa dhiise jechuudha yookaan garii yoo dalaga hajjiidhaa taate garii itti baana cufa waan gartee hajjii keessatti dalaganii umraa keessatti hin dalagan gaha. طيب wuquufni hin jiru umraa keessa, mina buluun hin jiru, booloo darbatuun hin jiru. وحدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن عمرو عن عطاء عن صفوان بن يعلى عن ابيه قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل وهو بالجعرانة وأنا عند النبي صلى الله عليه وسلم وعليه مقطعات يعني جبة مقطعات جبة الأنفسر كوتي يوكاو كمبرتان على الرجلون قرباسا نرى وهو متضمخ حال أن يكون متضمخ بالخلوق طيبة ولله كما حال فالتا وكولا قتاتين معناه كان أفتي دباتا يجورا. فقال نجد دوب قربان سن إني أن كن أحرمت الرمت جرا بالعمرة أمرا وعلي هذا حال كوتين كن الرجل وأنا متضمخ حال لا قتاتين بالخلوق طيبة لا كماسا. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ما كنت صانعا في حجك مالك هذا لا يدسات تهجيك كيست. قال أنزع عني هذه الثياب جلال وانتن في الرافولة وأغسل عني هذا الخلوق طيبة كان اللي في الرادقة اصنع ما تصنع ما كنت صانعا في حجتك. حديث ندرا حديث كان مفسر مركب جل. طيب فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما كنت صانعا في حجك وان دلقاتا تاتين كن جيك كيستي فاصنعه إذا كان دلقي في عمرتك عمرك كيست الليل. حدثني زهير بن حرب حدثنا إسماعيل بن إبراهيم حاو حدثنا عبد بن حميد أخبرنا محمد بن بكر قال أخبرنا ابن جريج حاو حدثنا علي بن خشرم واللفظ له أخبرنا عيسى عن ابن جريج قال أخبرني عطاء أن صفوان بن يعلى بن أمية أخبره أن يعلى كان يقول لعمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه ليتني أرى نبي الله جي نين هو لبوتي يتناف وفي فنوى ليتني أرى النبي أن أرى النبي ليتني بمعنى أتمنى يجو أنين هو يجو نبي ربي أرجو أنه هو حين ينزل عليه يرو سرتب وحي. فلما كان النبي صلى الله عليه وسلم بالجعرانة رسول الله بك جعرانة جرم تتي أرقم يجورا وعلى النبي صلى الله عليه وسلم حال نبي ربي ترتي صوب وجه تكجر قد أظل كقادس فما به سنين عليه سرت رسول الرتي كقادسني قدام يجورا معه سولين قرتي ناس أمني كجر من أصحابه سابوت ساتر راكتان في عمر إسان سنكيس عمر كجر إذ جاءه وقم كان دفتم رسولة ندفه رجل قربان تكو عليه جبة صوف خوتين صوفا كسر جرو متضمخ بطيب طيبا لكما كتاي فالما كتاي جورا. فقال نجد يا رسول الله كيف ترى في رجل أهرم جد في راجك به في رجل أهرم هم أنا رانو ديس كل لفظ رانو ديس هو أوديس ججو. طيب كيف ترى في رجل أهرم بعمرة في حج في جبة بعدها بعدما تضمخ بطيب جين فنظر إليه النبي صلى الله عليه وسلم ساعة يروتك كمثال عليه ثم يقنا سكت نجلس فجاءه الوحي وين ترفي فأشارني أكيك عمر بيدي إلى يعلى بن أمية أكيك تعالى كنت جيتشورا فجاء يعلى يعلى ندفع أدخل رأسه متاسا والسنسي قردوسا كيسا. فإذا النبي صلى الله عليه وسلم محمر الوجه ديم فما فولاد رسولي فول ديمته ulfina tokko qaba waahiin kun jechuun yadhittu saacatan taraa garii gartee ni korrisa ثم يقنا سري عنه سرى فودمه haguuggaan gartee waahii ulfinni sun. فقال إن الذي سألني إن نقافة إيسا جرى عن العمرة آنفا أمر ريف فالتمس الرجل قرباني بربادمه فجيء بي سندفني قدمه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أما الطيب الذي بك فاغسله ثلاث مرات أمو طيب ست جرسا. Taraa sadi ofirraa dhiqi jeen. فاغسله ثلاث مرات ترى سدي في دليل على المبالغة في غسله إنه ما هو قال ترى سدي جيني. وأما الجبة فانزعها كوتا في الرافود ثم يقرأ اصنع في عمرتك ما تصنع في حجك أمراك هي دلق وانا جيك هي دلقيتو. حدثنا عقبة بن مكرم العمي ومحمد بن رافع ولفظ بن رافع قال حدثنا وهب بن جرير بن حازم حدثنا أبي قال سمعت قيسا يحدث عن عطاء عن صفوان بن يعلى بن أمية عن أبيه رضي الله تعالى عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وهو بالجعرانة قد أهل بالعمرة وهو مصفر لحيته حال ندى لكيسة إن أريد إساء ورأس متى يصلي وعليه جبة كوتنا ليس رجل فقال يا رسول الله إني أحرمت بعمرة جي عمرة أنين هرمت وأنا كما ترى أنا كما أتقرت كان كنه فقال انزع عنك الجبة هو في الرافور واغسل عنك الصفرة تيبدا لجهنم اللي في رادقي وقد كنت وما كنت صانعا في حجك فاصنعه في عمرتك جين. مصفر لحيته ورأسه زعفرانا جتشورا يوكاو هلو براتي أكست هلي ديما جتشو. وأنا كما تراجع كونو غرتي كدالة فدي ديما كوتالي كانت فدي. طيب فراو في جدن. وحدثني إسحاق بن منصور أخبرنا أبو علي عبيد الله بن عبد المجيد حدثنا رباح بن أبي معروف قال سمعت عطاء قال أخبرني صفوان بن يعلى عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتاه رجل عليه جبة بها أثر من خلوق فقال يا رسول الله إني أحرمت بعمرة فكيف أفعل؟ فسكت عنه فلم يرجع إليه وكان عمر يستره إذا نزل عليه الوحي يظله yeroo waayini rabbu adumattu umartu gartee sattara jechu ni gaaddiseessaaf yuzilluhu. فقلت لعمر رضي الله تعالى عنه إني أحب إذا أنزل عليه الوحي أن أدخل رأسي معه في الثوب جي أن نجال يرو وايني سرت بوفمو متاك يوجو خيسا ألنقو فلما أنزل عليه وقم سرت بوفمو يجورا وهين خمره عمر إسا غوغي بالثوب يوجورا غوغي فجئت التنفه فأدخلت رأسي معه متاك يسوجين ألسنس في الثوب يوجو خيسا فنظرت لله إليك من سافة لما سري عنه وقم سر فولا من الفن وهي قال نجد أين السائل آنفا عن العمرة؟ فقام إليه الرجل قال انزع عنك جبتك واغسل أثر الخلوق الذي بك وفعل في عمرتك ما كنت فاعلا في حجك جين. باب المواقيت. Hadis tokko jibbi hedduun akkanatti dummeessee fide cufa sanada isa bira jiruutiin osoo dhibballee taate muslim akkasuma fide sanada.